godina shawaa baha aanaa booraatti tibba kana bokkaa cimaa roobeen balaan lolaa qaqqabeera. Balaa kanaanis ooyiruun qonnaan bultootaa miidhamee abbootii warraa 13 qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Balaan qaqqabe kunis qabeenya qonnaan bultootaa irra miidhaa kan geesse ta'uu bulchaan aanichaa obbo Mahammad Bariisoo himan. Ganda lamaan kana keessatti amma yoo laallu haga ammatti jechuudha lafa hektaara 237 oomisha qonnaan bulaadhaa nyaatee jira abbaa warraa 76 jala hanga ammatti jechuudha. Kanaaf nuti immoo kan gochaa jirru wanni nuti godhuu qabnus tokkoffaa namoonni bishaan kanaan akka hin miidhamne qabeenyi isaanii akka hin miidhamne namni mana isaanii tuqu jalaa akka bahan gochaa jirra. Aanichatti qonnaan bultoonni gandoota goraa lamaanii fi maallimaa barii miidhaan kun irra qaqqabes rakkoon kun yeroo mudachuurraan kan ka'e iddoo godaansaa qopheeffachaa kan turan yommuu ta'u bara kana hidhaa hojjetame abdii godhachuun qophii kan hin taasisne ta'uu dubbatan. Isa kuduraa muduraa dhaabamus qabu callaa boqqoolloo xaafii qamadii isa hundaayyuu bittinneeffateera abdiidhaan mana kan keenya hin baanas hin jiraannas amma achitti eenyuma caalaa mana keenyas ganda keenya kana hin misoomsinaa jedhee abdii mootummaatiif lagni Awaash waan irraa kaabame kara guddinaatitti karoorfatee isa hojiitti gale inni Awaash kun kaabichi nu yalaa akka jedhametti galma nu ga'uu didee nu yalaa bittinnaa'e. Yeroo ammaas rakkoo adda addaa keessa jiraachuu qonnaan bultoonni kunniin himan. Loonillee har'a iddoo bulaa dhabanii meedaa keessa deemaa jiran qe'ee kan keenyaa baanee badhee keessatti caafamaa jira. Fira sanbirallee kanaan dura karoorfannee kan marga bitachuu qabnu abdii kun duraan as keessa bishaan kun nu baasa jennee qe'ee keenyatti mana ijaarrannee teenyu mana keenyallee nu buqqisee. Qe'ee keenyas baanee jira akkotti kan sharaa qabu sharaa waliin ga'ee kan sharaa hin qabne immoo akkotti qulluma ofiitii walumaa bulaa jira. Bokkeenyis halkanii guyyaa nurratti bu'aa jira egaa aduu mana yaaniti rakkoo nurra kan kana fa'atu jira. Itti gaafatamtuu waajjira sodaa balaa godina shawaa bahaa adda dastaa mul'ataa piroojektiin abbaa taayitaa sulula Awaashii fi intarpiraayizii bishaan oromiyaatiin daagaan bishaan ittisu jalqabamus yeroon xumuramu dhabuutiin rakkoon kun akka uumamu ta'ee jira jedhan. Hojiin sun yeroo isaa eeggachuu dhabuurraan kan ka'e xumura isaatirratti sababa roobni qaqqabeen karaa guutuu ta'een osoo hin xumuramin hafeen amma sadarkaa amma irra jiru kanaan miidhaan qaqqabsiisee jira jechaadha. Miidhaan lubbuu namaarra ga'ee kan hin jirree fi rakkoon uumame akka hin babal'anneef hojjechaa jirra kan jedhan ammoo bulchaa godina shawaa bahaa obbo Araarsaa Mardaasaati. Tokkoffaa lubbuu namaa baasuudha. Kana caala bishaan kun deemee horii waan biraa irratti miidhaa akka hin qaqqabsiisne gochuudha. Bakka amma immoo miidhaan ga'e kun akka dafee qotee bulaa waan irraa miidhaan ga'e kana deebisee yoo bishaan kun irraa gadi galee facaafate bara dhufu nyaataaf bu'aa biraatiif akka inni saaxilamne gochuudha. Hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee qonnaan bultoota kanneen dandamachiisuuf deeggarsa barbaachisu kan taasisan ta'uu himan. Lafti qonnaa bishaan kun irraa deebi'a yeroo gabaabaa keessatti. Kanaaf bishaan kun waggaa deebi'ee lafti kun hin qotama. Kanaaf immoo sanyii barbaachisaa xaaboo barbaachisaa waan isaan barbaadan sun ammarraa jalqabnee karaa biiroo qonnaatiin qorannoon akka gaggeeffamuu fi sanyiin isaan barbaadan gosa sanyii adda addaa kuduraaf muduraa ta'uu danda'a akkasumas gosa midhaanis ta'uu danda'a shumburaa ta'uu danda'a inni kun amma xinaatiin godhamee akka qophaa'uuf kallattii keenya jira. Rakkoon akkasii akka hin uumamnee fi erga uumameen booda satattamaan furmaata kennuuf mootummaan naannoo oromiyaa xiyyeeffannoon hojjechaa jira kan jedhan obbo Dhaabaan uummannis of eeggannoo barbaachisaa ta'ee gochuu qaba jechuunis dhaamaniiru. Jilli hoogganaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa obbo Dhaabaa Dabaleen durfamu balaa lolaa kanaan ooyiruu qonnaan bultootaa miidhame daawwataniiru. Koomishiniin hooggansa sodaa balaa biyyaalessaa bara kana keessa rooba humnaa ol roobaa jiruun wal qabatee lageewwan guutanii dhangala'uunii lammiiwwan 23,990 ta'an irratti miidhaan garaagaraa qaqqabuu beeksise. Koomishinarri itti aanaan koomishinii hooggansa sodaa balaa biyyaalessaa obbo Daammanaa Daarotaa ibsa OBNiif kennaniin ji'oota lamaan darban keessatti naannoolee biyyattii garaagaraa keessatti rooba humnaa ol roobeen lammiiwwan biyyattii qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqaaniiru. Haaluma kanaan lammiiwwan biyyattii 13,814 ta'an sababa lolaatiin qeesaan irra buqqa'u jedhame shakkama. Hunu gizee 23,990 balaa yemmuu yeroo ammaa namoonni 23,090 ol ta'an buqqa'anii jiru. Yeroo dhiyootti odeeffannoo abbaa taayitaa yaa Awaash irraa arganneen qofa finca'aan ashee fi malkaa'aa kennaa Gilgal Gibee
takkazetti umni bishaanii dabalaa jiraachuu odeeffanneerra. Haaluma kanaan naannoo Oromiyaa godina Shawaa kibba lixaa aanaa Iluutti sababa laga Awwaash guutee dhangala'anii namoonni 6,615 balaa kanaaf saaxilamoo ta'aniiru. Namoota buqqa'aniifis midhaan nyaataa kuntaalli 1,225 fi meeshaalee nyaataa ittiin bilcheeffatan 14,553 raabsamaa jira. Akkasumas lammiiwwan naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa Amaara, Affaar sababa lolaatiin qeessaan irraa buqqa'anii fi deeggarsi nyaataa fi meeshaalee dhiyaachaa fi jiras jedhan. Lazzii adagaa kistet yaa'u. የተለያዩ ድጋፎች በላኡም መካናፊሲ ናኑ ሌበላ ከናፍ ሳጠለሞታን ኡንዳፍ ዴግርሲ ያቻጅራ ዴግርሲ ኩንሲ ሚዳኛ ታፊ ሜሻሌ ገራገራቲ አከቦዳ መናን ጀዳንቲ ሮምኒ ሁምና ኦልታይጂአ ሀጋያ ከሰሮቡ ዋንደንደውፊ ኡመኒ ናኑ ሱሉላ አዋሺፊ ናኑ ቆቃጅራታን ኦፌገኖ ጎቹ አከቀበኒስ ዳማኔሩ አዋሽ ተፋሰሰ አከባቢ አዋስኒ ናኑ ሱሉላ አዋሽ ናኑ ጉዲነ ሸዋባ ቀበኝ ጉዳፊ አዋስኒ ባዬ ዋንጅራታኒፍ ኦፌገኖ ታሲሱ ቆ ሴክተሮን ፈያ ቆን ቢሻኒ ፊበርኖታ ሰደርካ ፌደራላ ሃንገና ኖቲጅራን በላ ሰበበ ለላቲን ኡፉ ደንደው ተአቹዳፊ ቅንዶምናን ሆጀቹ ቀቡስ ጀዳን ናኖው በላዋን ኡመሙ ደንደው ጀደሜ ሸከሙቲ መለቶፍ ኤገኖ ዱርሳ ሐዋሳፍ ከኑ ቀቡስ ጀዳኔሩ ኦቦዳ መናን